Osoo hin dhalin dura jechuudha. Yaa Rabbi, haniin dura dhalu kana dhiira naa godhi jeetiin haradhee ture. Rabbiin akkasumatti du'aa diinaa qeebalee. Dhiira akkamitti kana? Du'aa xiqqoo takka namaa gorsi ammas. Du'aa teetiin as jira as geessa ammas fuuldura zoomateetiin dhimma dhuftaa umurii Rabbi isaa dheeressu. Du'aa xiqqoo. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sallallahu sallam. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ameen. Assalaamu alaikum. Tan asitti argitan haadha tiyyaa kabajamtuu fi qaaliidha. Taniin hedduu jaaladhu. Nama hundaa ol. Maamaa tiyya har'a gaafilee lama sadan tokko si gaafachuu barbaada. Hayyee. Dura maqaa kee qofa maqaa keetii fi nu beeksi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alaikum salaam. Daawwattoota Mu'aaz Muhammad, hordoftoota isaa hundaa'u, salaamtaan kiyya kan onnee irraa burqite sanaa geessu jecha. Ameen. Wow. Maqaan kee? Maqaan kiyya Ummu Mu'aaz. Haadha Mu'aaz. Hayyee. Haadha Mu'aaz Muhammad Saanii nan jedhan. Akkuma kiyyitti haasa'uu dandeessi. Ni dandeessi haasa'uu maanti asii sitti hin beekaa by the way. Kalama faaratti maama ilmaan meeqa qabdaati? Ilmaan karabbiitii saddeeti. Saddeet qabda. Saddeettan kana keessaa hangafaami? Naa. Hayyee, ilmaan kee kana keessaa eenyu akkaan jaallatta? Ilmaan duraa fi booda waan qabu cuftinuu ilmaanumaa. Gaa ija mirgaatii ija bitaati ijji tun raajaatiin taraajii ba'uu qabdi. Garuu immoo waan irraa yaadadhu dhiira ilma diin naa kan jedhu kana. Dhiira jabaa. Ilma diin. Jabaa ilma diin. Eegattee hadiin kana Jabaa. Hadiin haddamu kana gammachiisu. Ilma diin. Eegi karadhee Rabbiin akkuma nan jennaa ta'e Alhamdulillah. fedhii isaatiin garuu wal keessa naa kannee Rabbii keessan booda tanni naa kannee deemaa qeebalee tanumaan hin jaalladhu naa kanne tartiibumaan naa kanne, tartiibumaan dhiira dhalaa dhiira wal keessumaa Rabbi naa kanne, alhamdulillah rabbiiti. Galata maamatii. Gaafii lammaffaa. Guyyaan itti si aarse guyyaa kamii? Akkaan like yeroo meeqan si aarse jireenya keenya keessatti? Kana keessa guyyaan akkaan si aarse guyyaa kamii? Ijoolleen yoo nama aarsigaa, ijoolleen wayis ni balleessiti, haati irra dabartii fi innis gorsaatuma ijoollee guddisanii takka aara kee waa yaadadhu gaa. Aaree immoo nama aarse waa barreeffatanii hin kaayatanii. Guddisee immoo ati mataan jabaattu ilmaan irraa naan darartee hin beektu na ciqitu waan inni sirraa himadhu qabu jechuudha. Hayyee, gaafiin itti aantu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ameen. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا Ameen. وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ameen. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. Ameen. يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. Ameen. يا ربي هاي واسق لنا هند يا ربي نقبل. آمين. يا ربي ما خلينا نقجلتي. Ameen. يا ربي لا نقجلتي، يا ربي جاي نخاي. Ameen. إسان خنا يا ربي هي يا ساينا خطيبي. Ameen. يا ربي انت لقرتي قجلت ويا إسان جهلتي يا ربي لا خليني تدبرات قرتي قد بقى قد بقى قجيلة خدين يا ربي. Ameen. نانا قبل أمة محمد يا ربي يا ساني فرحي أبو قوتي. Ameen. يا ربي عذاب جلال جل واسي. آمين. جنة الفردوس يا ربي محمد. آمين. يا ربي يتم تسندين منتهي يا ربي هم توسن راقبو. آمين. ربي ما هي رحمة واقبو المال المهمل من ربي هم تواقبو خايوت سنيا خسرون بكر ربي سنيا قبو ربي المؤلت سنيا تبو نيا ربي سنيا قوتو عبادة ربي سنيا لاكسو دين ربي سنيا ورد دين يقول ربي سنيا قوتو. Ameen. Yoon dheerisee silaa du'aayin waan dhumtuuti akka keettillee afaan qabaachuu baadhu. Umma na daran qabda Ifuma wallahi. godhaa. Wallahi na daran. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. يا قسم ربك. ربي عزة ما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله. Warreen gartee haadha qabdaniif ummaa teessan haadha teessan Rabbiin umrii isin haa dheeressu, irraa fayyadamaa, du'aa irraa fudhaa. Osoo isaan lubbuun jiranii arraan ta'a. Yoo garuu duutee gartee gara akhiraa deemtes Rabbi fuula Rabbi itti haa tolu, jannata Rabbi haa geessu.